Mana cina karaa. Hundeen walaloo kanaa afoolan ijoollummaa kootti aayyee irraa dhaga'edha. Eenyummaa aayyee yoo baruu feetan xumura walaloo kanaa irratti barreeffama gabaabduu tokko dhaggeeffadhaa. Silaa keessummaan galgalaa bakka itti dhi'ee bulaa. Deemsa dheeraa booda dadhabee bututee namichi beela'aan lafaa dimimmisee aduudhaa dhidhimte. Kara deemaan tokko oobdii keessa dhaabatee bututaa dadhabaan kan aduun itti dhi'e. Warra manaa jedhe qe'ee bira ga'ee. Na bushadhaa jedhe. Keessummaa waaqaati. Laftis dimimmisee aduunis lixxeetti. Naguma ooltanii dhageessuu warra naa. Akkan darbeen deemne si'achi dukkanaa. Har'aaf na bushadhaa warra qe'ee kanaa. Warra qe'ee kanaa. Oo maal ooluma deemaa? Kottaa oluma seenaa. Manni kan waaqaati keessummaa ala kanaa. Maal ooluma deemaa? Kottaa oluma seenaa. Keessummaan tokko tokko doombiirra quphanaa. Doombiirra quphanee eenyuun lafaa ka'a? Xabareessaa miti lakkii doombiin isin wayyuu barcumarra taa'aa. Nooraa, nooraa, nooraa. Keessummaan deebisee taa'uuf gatantaraa. Waaqi isinii haa kennu nagaa fi araaraa. Loon horaa, loon horaa, loon horaa. Keessummaan ol seenee barcuma argatee akka barcuma argate utuu maagaan saammuu midhaan xinnoo nyaate waan dhugan unatee qomarraas buufate maxinoon beddeerraa marqaan xuwwee keessaa ka'eetti mul'ate. Cuumboo fi cororsaa caccabsaa fi bassoo dhadhaarra dibanii maxinoo xaafii meesoo suuraan nyaata baay'ee dhufeetti mul'ate. Midhaan beeluu baasu akka waan argatee gororri qal'oon sun afaan keessa yaate. Bal'isee hamuummatee yaadaan alanfatee gororatti qal'oo sardama liqimsee morma dheereffate. Bishaan harkaa jedhe abbaan warraa sagalee ciratee. Abeet jedhe sagaleen waamicha owwaate. Achiis abbaan warraa keessummaatti galagalee aanumtuu karaadhaa amma reefuun gale hin mukaa'inaa kamaalu haasaa malee. Bishaan harkaa jedhe waamicha dabalee. Abeetii diinqaa booda haasaa itti fufe. Arfaasaan baranaa dafee isinii dhufee moo akkuma kan keenyaa didee teellaatti hafee? Keessummaan galgalaas harka isaa dhiqachuuf yaadaan of qixeessee gaaffii abbaa warraaf deebii barbaachisu sardama deebise. Galanni isaan badinii tibbuma isaan roobe. Saawwan caamsaan hubee fi dafee nuu qaqqabe. Ammoo boqqolloo nuu margee jilba nu ga'eera. Bajjii xaafiif ta'us baay'een baqasseera. Irbaata keessummaa jedhe abbaan warraa sagalee ciratee. Abeet jedhe diinqaa waamicha owwaate. Keessummaan galgalaas nyaati dhufte jedhe. Beela obbaafachuuf midhaan nyaachuu fedhe. Achiis abbaan warraa gara ulaa laalaa gaaffii kaan gaafate keessummaa galgalaa. Biyyi isin jiraattan asii hammam fagaataa? Dukkanaan yoo deeman bineensi nama nyaataa? Colleen deemsa tolu utuu barii ka'ee galgalan deebi'uu biyya keessan ga'ee? Jedhee keessummaa gaafate. Achiis naqa tokko sagalee ciratee midhaan ammaa jedhe gara diinqaa laalee. Achiis gara keessummaatti qaamaan galagalee hin mukaa'inaa kamaalu haasaa malee. Yeroo manaa baatanii yaada karaa buluu moo yaada deebitanii qe'ee ofiitti galuu? Waa'ee karaa buluu silumaa tilmaamtanii moo mana cina karaa battala argitanii as buluuf gortanii? Midhaan ammaa. Keessummaan galgalaas gaaffii isaa deebise. Namni bariin ka'ee miillaan gasaggase inumatti gala aduu lixa geesse. Yeroon manaa ba'es kan hin tilmaammadhe deebi'ee galuufanii kan hin karoorfadhe. Garuu natti dukkanuuf naanan yaada jijjiirradhe. Midhaan ammaa jedhe abbaan warraa deebii keessummaatti gara keessaatti aaraa. Abeet jedhe sagaleen dabalee ammayyuu. Garuu dubbiin qe'ee kanaa keessummaa kanatti akka bitaacha'u ni waamama malee gara diinqa keessaa humtuu achi as hin ba'u. Abbaan warraa kunoo nama arjaa fakkaata? Moo tarii dondhaa laataa? Barruu keessaa dha'an ciqileen qolataa? Bishaan harkaa waama namnis ni owwaata. Midhaan ammaa waama namnis ni owwaata. Irbaata keessummaa jedhee soon gaafata. Eegan dhufee taa'ee numa wawwaata. Yoom kan golaa dhufuu dhugaatiif waan nyaataa? Yeroon isaa sokkeeraa gara halkan walakkaa irbaati keessummaa yookaan bishaan harkaa homtuu as hin baane waa takka waa takka jedhee yaadaan sokkee haasaaf ta'a se'ee akka gaaffii wayii afaan isaatii ba'e. Qe'ee keessan kana yeroon taa'ee ilaalu maatii qabduun si'a maatii walii galu. Meeqa hortaniittu durbaaf dhiira ta'ee jennaan abbaan warraa deebiidhaaf si'aa'ee. Keessummaa akka kee kana kan ittiin simannu eeyyee maatii qabna eeyyemaa ijoolleen dhabnu. Sadan tokko horree kan maqaa moggaasne isa hangafaatiin bishaan harkaa jenne. Isa gidduun immoo irbaata keessummaa maqaatti moggaasne. Isa quxisuu immoo midhaan ammaa jenne. Keessummaan akka kee qe'ee isaatii ba'ee kan tilmaamuu beeke lafa ga'uu ga'ee yeroon galuu mannaa aduun itti dhi'ee lakkoobsa ijaan argee mana cina karaa ol seenuuf tirataa taa'uuf gatan taraa. Kunoo egaa isan sila jedhee akkuma yaadattu nuuf baranan roobne rooba sin fakkaatu. Barreen gaddaas akkasii barra abbaasaa nyaatu. Midhaan manaan qabnu waan keessummaan nyaatu. Dubbii biraas immoo kanatti yoon eda'e ijuma manni koo cina karaa ta'e goree buluu qabaa hundi kara deemaa fi hammi gabaaf yaa'e. Keessumsiisuun qabaa hundaaf lafaa ka'ee barcumaa fi dombii xabareessaa kaa'e. Egaa an akkan beekutti yoo gurri dhaga'e yeroo manaa bahan galaa galaafatu utuun dhiin galuu sammuutti qabatu utuu akka kootii dullaa koon fudhadha. Takkas nan haxiixa takkas nan gufadha. Dukkanuma kanaanan qe'ee kootti tiradha. Dubbii koo hubattee keessummaa galgalaa mammaaksan dhageenyee jooraatu ollaa bula. Akkanaan keessummaan galgalaa lafa kaa'ee butee dullaa isaa buttujjii. Dukkanuma sanaan butee dukkanuma sanaan kutee qaxxaamure lafa maasiif bajjii. Irraan oolee baddaa irraan gadee gammoojjii. Mana isaatti hin galaa mana isaatti hin galuu abbaa beekamoo hojii.